ibn Haashim ibn Abdi Manaaf ibn Qusay ibn Kilaab ka jennu kana ilaa Adnaanitti ka oofnu kana sanadaan gosti isaa Bukhaar keessatti lakkaa'amee ka dhufe kana gabricha Allaha nabiyyi Allaha ta'uutti beeyna. Akkatti naqarara onnee tiyya amma yoo banan Nabi Muhammad gabricha Allahati ergama Allahatiitu na keessa jira. Si keessa maaltu jira? Kosota maaltu jira? Akkanaa jira, Allahu Akbar. Qutbiyaati yaa Rasuulallah jee ka wanni wayi dhabama. Jiraatu qaba. Hin jiru. Bijaahi nabii. Hin jiru. Hin jiru. عندك وفقنا بحسن الختام. Laa ilaaha illallah. Innaa lillahi. Maali aluuzu bii kajuus man jiru mas. Wallah ni jiru. ألوذ به. يا أكرم الخلق. Yaa akramal khalqi. ما لي أنا ألوذ به Aya. سواك آية. عند حدوث Inda huluulin haadithi. الحادث الأمامي. Akkana jedhani Buusirii akkana jee, Buusirii akkana jee. Burdaa keessatti Buusiriin gaafa burdaa barreessisan ghinaa'a barreesse bar ghinaa'a waan dhorkitu sun burdaa bar ghinaa'a barreesse. Loqaa laala burdaan akka waan ghinaa'an ta'initti hin kaalu feeti wanni gari gari wanni إنهم قليلين. Maal wanni aduun maxache qaadiraan fite maal jedhe isin jechuu baatanillee wayya ni yaamtan malee Muhammad hin jedhe ni yaamtan bar suufiyyaa kana tanqase ilaa aqsaamin kathiiraadha bar gulaata kana kaasaa jirra haa ta'u isin ni yaamtan malee immoo Allah hin jedhe isuma yaamtan sanuu Allah gootan falaa tad'uu ma'a Allahi ahadan akkasan mee maal jaa jirta? يا أيها الذين آمنوا. Yaa isaanan amanani, yaa isaanan amanani, yaa isaanan amanani, yaa isaanan amanani, yaa isaanan amanani. اتقوا الله. Yaa isaanan amananii jenna, amantanii jennu, amananii jenna. Yaa ayyuhal lugaan tuni adda adda barrooji. Yaa ayyuhal ladina aamantum yoo jedhe yaa isaanan amantanii jedhe. Yaa ayyuhal ladina aamantum yoo jedhe yaa ayyuhal ladina aamanuu kajuu kun damiira ghaybaatiin fidee yaa isaanan amananii, yaa warra amanan. Amanee yoo jennee no. Yaa warra amanee bareeda, yaa warra amantan hin jennu malee. Taayitii kitaabaa kana jalaa hayi. Yaa isaanan amananiya ittaqullah. اتقوا الله. Ittaqullah, mi Allah sodaadha, mi Allah sodaadha, mi Allah sodaadha, haqqa tuqaatii. حق تقاته. Sodaa sodaatamuu isaadha, sodaa sodaatamuu isaadha, sodaa sodaatamuu isaadha, sodaa sodaatamuu isaadha, mi Allah sodaadha, sodaa haqa Allah sodaadha, sodaa haqa Allah, sodaa haqa Allah sodaatuun eenyumarrattuu ni ulfaata. Shayyabatni Huuduun wa akhawaatuhaa jee Nabi Muhammad dubbate. Harri dhana yaafte, yaanni isii na fixee harri na yaafte. Amma nuti hogguu wanni garigariin nu jalaa wal dhoyte harri yaamnaan hiraarree yaaddoyte. Nabi Muhammad ammoo aataatu qalbii cabsa. Dhiiro itti hojjadhee guutuun hin danda'aayii heera isii. Heera aatoota jirtuu kan itti hojjadhee guutuun hin danda'aayii sodaa sodaatamuu Allah sodaadha. Haqa sodaa Allah sodaadha jechuun Allah kun asaabota hirriba dhorgee yaachisee aayanni biraa dhufee fassaree ittaqullaha mastaxaatu kan ji'u fassaree Nabi Muhammad san boodan tasgabbaa'ee asaabonni illee rafan. Izaa amartukum bishayin faatu minhu mastaxaatum kan jettu riwaan dhuftee fassartee ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا kan ji'u du'aa Nabi Muhammad kanaan ahkaamni jabaate kun laaffifame jira. Dubbii way laafaa seetanii yaa. Nuti imma jiraatuma jirra malee dubbiin bara haalaan ulfaataa bara. Haalaan ulfaataa. ولا تموتن. ولا تموتن. ولا تموتن hin du'ina. إلا وأنتم مسلمون. إلا وأنتم haala isin. Muslimuuna qaalii Allah jala butamoo taatanitti malee walaa tamuutunna isin hin du'ina hin du'ina hin du'ina hin du'ina nuutu hin du'a hin du'ina illaa wa antum muslimuun haala isin qaalii Allah jala butamoo taatanitti malee. Akkana jechuun islaamummaa irratti jabaadhaa jabeessa istiqaamaa irra ta'a. قل آمنت بالله ثم استقم ثم استقم استقامة. أني كن أما ما لا يوجا استقامة على الدين إسلام مرة رقول لا إسلام مرة رقول لا إسلام مرة دعاء حكم دوني حالتي قال الله جل butamtanitti malee jechuun istiqaamaadha jenna. Itti naayida himas. يا أيها الناس يا أيها الناس يا نما يا أيها الناس يا نما اتقوا من صداتكم اتقوا ربكم اتقوا من صداتا ربكم ربي خيسا إيسا إسنو من صداتا إيسا إسنو من صداتا الذي خلقكم إيسا إسنو من صداتا إيسا إسنو من صداتا درو توحيد الربوبيات وصفة ربك صفة ربك صفة ربك أبدا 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 قرآن كيف جبتي بات وأن قرآن كيف جبتي أكمل تدي بمطار صفتي ألوهية صفتي ربوبية صفتي أسماء صفات أبان إنكار إفما بك التي أمنتي رابا إمالي وأن دوي لسنكب أكان أبيكب لا نمدرو صفتي ربوبيات وصفة ربك اتقوا من صدات ربكم الذي إذا إسنوم صدات الذي إذا خلقكم إسنوم صدات من نفس واحدة من نفس واحدة لبو تكت رئيسا إسنوم صدات وخلق منها وخلق ملي إذا أوم صدات منها لبو تكت سنرا زوجها جارتي إسا جارتي إسي إذا أوم صدات جارتي إسي جارتي لبو سني إسين سن لبو سن تلو أن سما جتكت jaartii lubbuu sanii isa uume sodaadha. Jaartii lubbuu sanii isa uume sodaadha. Wabatha isa heddummeesse sodaadha. Minhumaa isaan lamaan irraa rijaalan dhiirowwan kathiiran hedduu ta'anii fi wanisaa'an dubarran kathiiran hedduu ta'an isa isirraa heddummeesse sodaadha. Wabatha bimaanaa katthar إذا هدوم صدات من مرة ونساء كثيرا لا من باب الاقتبال ريف أما رجالا كثيرا جيمي أما وبث ونساء جيت موس ما جيت شرالي ونساء كثيرا دبرتوتا يدو تيسا أمي صداتا دبرتوني تقومو يدو يدو أكاكان واتقوا الله واتقوا الله يا الله صداتا يا غندان الذي الله تساءلون به كان إذا والقدة صداتا والأرحام رحموان اللي صداتا رحموان صداتا نياتا بلا الله صداتا رحموان صداتا فلا تقطعوها اسم مرينا أبو رحمة صداتا رحمة مرو صداتا رحمة مرو صداتا جيتو رمالي رحماتو واسم قولا صداتا جيتو الله صداتا والأرحام رحمة مرو صداتا فلا تقطعوها اسم مرينا رحمة مرو نما تديسيتي رحمة مرو نما تديسيتي صداتا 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 إن الله تساءلون خنسا والكدتن تساءلون به الله إذا والكدتن سن ربي جينا خن ولجتن يا ربي جينا خن مخلطة ولتدرن والأرحام زن والأرحام سرهما إذا والكدتن سيو جن رحمني إذا والكدتن رحمة نمني ولكدتن ورحمة ما رحمة صداتا رحمة صداتا مرو إسي فلا تقطعوها إسن إسي مرينا أمان تنكنك تفسير الرواية خير ما فسرته بالرواية آية إن الله كان عليكم إسن رقيبا إدو تيسالته إسني كان قوة قبا إسني كان نتواتا. Isinii kana tiisaadha hedduu tiisaadha raqiiban faciila faciil faciil maana faacil raqiiban kathiiru raqbi hedduu tiisaadha ta'e hedduu tiisaadha jechuun bar waan namni dhokatee jalaan baane jechuudha. Hedduu tiisaa nama hedduu nama jala godhan odumaati shawwadduuti sitti dhaqa. Kana shawwaduun toltu isa sodaadha kan salaanne baa salaata jedha. Jamaa faa dhiiseetta si qeeqa eegaadha tiisaa akkasan. يا أيها الذين آمنوا دم.